Bafangulloon qabamtee poolisatti kennamte. Nagaaf ayyaanni jaalalli waaqayyoo waaqa jiraataa bakkaaf kallattii iddoo isin jirtan hunduma keessatti isiniidhaaf abayyatu hordoftoota qilloo YouTube kan taatan mara keessaniif kan ta'uuf jirtaniifis isiniin jecha egaa dhaadannoon dhaadannoodha. Dhaadannoon seedoon dhaadachaa ture. Dhaadannoo ta'e osoo in afnee dhugaa ta'e mul'atee jira jechuudha. Akkasumallee dhaayi guyyaan har'aa guyyaa itti jaartii achii faana wal arguu qabnudha jedhee jechuudha. Sanaa booddee abdii faana dhufanii egaa bakka ishiin jirtu iddoo ishiin jirtu mucaanis akka ishiin jirtu waan hundumayyuu bira geenyee jirra irra geenyee jirra. Kanaafiyyuu naannoon ishiin jirtu immoo bira deemna jedhanii sanaa booda waan hundumaa erga haasawanii yoo ishiin tole jettee yoo ulfinaan ishiin mucaa kenniti ta'e wanti ishiin gara seeraatti dhiyaattu tokkollee hin jiru. Garuu immoo seeraan mucaa hin kennitu taanaan dirqama isheetii hidhamuuni ishii dhiichisuuni yoo dhumas immoo poolisii argiteeyyuu daqiiqa tokko keessatti mucaan as jirti jechuun ishii waan hin oolledha jedhanii sanaa booda egaa gara ishiin jirtu akkabaabii ishiin jirtu deeman jechuudha. Ishiinuu gara lafa onaatti siquun ishii hin oolu akkuma argitan irratti viidiyoo irratti jechuudha. Sanaa booddee egaa abdiin ni bilbilee fi seedoon immoo hin dhokate. Maaliif jennaan seedootti mul'achuu waan hin barbaanneef abdiidhaan keessa isaa bartee yaada isaa barteettis waan ta'eef sanarraan kan ka'e abdiin dhaqee waamee gaafa waamuu maalidha jetteeni dhaabadhu haasa jennaan kootti iddoo akkanaatti naasonna jedheeni bakkee kaameraan jiru fide jechuudha. Tulluu wayii jala tulluu iluu fakkaata waan isaan beekuna. Kaza fidanii gaafa jedhanii asuu gaafa jalqabanii mucaan si bira jirti amma hargira waan ta'e mucaa fiddamu hin fiddu yoo ta'u baate immoo akkuma abbaa manaa kee qilee keensifnee qilee seensisuu dandeenya. Kanarraa bilisa baatee jireenya kan kee jiraattamoo darbitee kennamuu si wayya seeratti jennaan seera maal jettu naadhoota maalota jettee ol utaalaa mudhishii qabattee waan ta'e godhachaa osuma jirtu seedoon kachedhee yeroo inni gadi ba'u maalidha isin iddoo kanatti kan na waamtan na ajjeesuufidha yoo na ajjeestan kinoo kana ajjeesaa jette jechuudha. Bafangullooni achii booddee dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha maqaa ishii kanayyuu jechuudha. Engadda gaafa ajjiin qabamedha kan hin dhagaye jechuudha. Seedoo himatu dubbate kaleessa maqaa ishee sinii himeera. Kaleessa maqaa ishee sinii himeeni seeraan sinii himneen ture. Viidiyoo sana irra deebi'een dhaggeeffadhe maqaa ishee seeraan adda baafachuudhaaf jedheeni sanaa booddee inni Bafangulloo jedhee jechuudha kan inni waamaa ture maqaa dha'e haal tokkicha. Har'aa kaasee jaartaa ajjiin jedhu kan Bafangulloon jedha siniin jechuun jaladha. Egaa Bafangullooni hasawaa turtee jaarsa kee hin hirramee jaarsa kees midabarsinee seeratti kenneerraa jennaanii ila rabbii jedhaati maaluma sin godhee maaluma balleessee maaluma jechaa turte jechuudha. Ishiinis viidiyoo hojjetteetti natti fakkaate egaa guyyaadha waan ishiin hojjechaa jirtuun argitamiti waliin jechaa turanii kan ishee immoo gizee biraa ilaaleen deebi'ee dhufa kaasiniin jechuun jaaladha. Sana booddee egaa seera jettu maal jettu mucaa kamnatti kennitanii ennaan mucaa argineerraa ammas keessa jirti jennaan ol seennee fudhuu ni dandeenya ennaan eessatti ol seentaa eessa raxxamnaa mana jedhaniini kaza booddee seedoo waan baay'ee haasawaa ture maal okotti ol seennaa maal taanaa tokkichuman si dhungadhaa tokkichuma maal ta'a osuma jechaa jiru. Sana booddee lakkii si dhibaa fidii osoo ati waan qayyarattee waan tokkitti osoo ati paantii kelleen fudhatinanii seeratti si dheessisa ennaan isa siifan isa si tuffata jetteen jechuudha. Isa si tuffata jetteeni sana booddee lakkii ani kadhachaa turanii baay'ee kadhatanii garuu ishiin sinan caala sintu dhiiradha dhuguma sintu dhiiradha jetteeni baay'ee haasawaa turte jechuudha. Gidduu kanatti caaltu jettu kan maalidha mucaa kamnatti kennitanii ila poolisoonni si waamtan seerri sin fiddanii dubartii qabdanii asitti jedhanii siniin sin dhiitaa sin fuudhanii hadeemu jetteeni osoo itti dhaadachaa jirtu egaadhuma gubbaa irratti fidii naan diddee kadhannaan diddee
seedoon bilbilaa ture ishiin immoo miliquudhaa fi osuma dangadaggadaa jirtu dhaabbadhu jedhaniini dirqama keetti dhaabbadhu arra mucaa fiddu malee garratti deemtu tokkollee hin jiru jedhaniini sana gidduutti egaa ishiin indiddee yeroo ishiin diddeetti poolisitti bilbilame poolisii yeroo dhufutti miliquu yookiin immoo ennaa ishiin utaaluudhaaf jettu gaxxam godhee morma ishee qabe jechuudha. Seedoon sana booddee maalidha jennaani mucayyoo dubaraa kan namaa kan taate dhoositee jirti jennaani poolisiin mucayyoo kan maalii jedheeni ishiin immoo insobuu jettee yeroo kanatti qabee ture jechuudha. Seedoon gadi dhiisiitii akkasumatti naasofsiisi jennaan abdiidhaan maali hatarraa akka sheekaa of gootee jetteen jechuudha. Sanas haa ta'u kana egaa poolisiin gaafa fuudhee deemu harka ishee ol qabdee maalan sin godhee akkaman sin godhee jechaanii turtee achi booda amma waggaa 5 taatedha keessaa hin baatu. Yoo mucaa fiddee yoo waggaa 5 taatedha keessaa hin baatu. Akkasumas immoo ati ajjifaan akkati gargar baatuun si godha. Abdiin illee waan ati na gochaa turte magartuu faana tokko lama jedhee as keessatti raawwata. As keessa kana keessa jira jennaan waan akkasiin beeku jettee jechuudha. Hai dhugaan sin jedhame maal barattu asirraa dhugaa warra akkanaa jechuudha. Gaafa warra akkanaa dhugaan namaa gaafa bahu jechuudha. Bagam miidhame yeroo nati jettu ni jira jechuudha. Bagam miidhame caaltuu yoo gammachuu guddina wallaalte immoo qomii viidiyoodha amma akka dambaani sayyuu ani ko sheegan jira dhugaa viidiyoo sheegaa warri jirtan viidiyoo caaltuu fi deebiin caaltuu maal akka ta'e namni toshii abaaru nuti sotoshiitti yinu waa meeqa osoo jennuuni jechuudha. Anamma keessa kootti kan hin shakkaa jiru akkuma beekamu mucaan deebinaanii hin bahu isaaniidha jedhamaniiru. Hin bahu jedhamaniiru. Amma mucaan gaafa harka caaltuu galte deebi ammas rakkoon biraa uumamaa kan jedhu ammas keessa koo shakkitu jira jechuudha. Ishiin manicha gadi dhiisu jetteetti laficha gadi dhiisu jetteetti osoo mana biraa jijjiirratteetti ta'e rakkoo hin qabu. Namni hundumtuyyuu manicha keessatti isaan beeka waan ta'eef osoo mana haaraa jijjiirratteetti ta'e rakkoo amma fidu ammas rakkoo irra buuti kan jedhu garuu yaada koo keessa jira. Isaaf immoo murteessaan immoo rabbiidha maaliif waan hundumaa kan namaaf godhu dursa nama caala kan waan hundumaa namaa beeku isadha waan ta'eef jechuudha. Isa kana dhagaa dabarfamtee kennamtee jirti eessattuu nan argitanii maaluu osoo fiddanii lafaaf samiin osoo walitti garagalee anaan nan argattanii anaan na qabuu hin dandeessanii seera kamittuu na dhiyeessuu hin dandeessanii seera sin jettanis ani keerattuun lakkaa'u kaleessa gaafan simbira jiruyyuu gaafan simbira taa'ee jiruyyuu waan tokko nan goone har'a garuu oma tokkoyyuu na gochuu hin dandeessan jettee hafuura amaa ergama amaatti waan hundumaa kooti kan jedhu nattaasaa rakkoo isaa natti mata isaan malee jiraachuu hin danda'u falli koo isa jettee muka goggogaa baattee asiifachi osoo garmaamtu salphina ishee addunyaatti beeksistee urdatii ishee addunyaatti beeksistee har'ammoo seera jala oolte jechuudha. Miidhaa nafa jettee yaaddaa miidhamuunis ni jira. Boochisaa nafa jettee yaaddaa bo'uunis ni jira. Gatii baasisaa nafa jettee yaaddaa gatii baasuunis ni jira jechuudha. Dhidhichifne dhaniiru. Ilaa poolisiin dubartii achi keessa jiraachuu dandeessi waan ta'eef dhidhichifna hin tumsiifna. Yoo ishii mucaa kana dhimmu baatteetti ta'e dhidhuufsifna sanaa booddee lafa laftee gadi baastee miti jedhaniiru jechuudha. Muratanii ka'aniiru jechuudha. Seedoo ambassaa dhugaa baga dhalattati baga dhalatte dhugaan siin jedhe waan baay'ee nu agarsiiste. Waan baay'ee hojii baay'ee hojjatte jechuudha. Kana duwwaa yommuu miti jechuudha. Salaamillee paaspoortii ishii nakkinnaa fi bahararra deemaa jirteedhe dubbachaa ture jechuudha. Ishiitu dhosseedhe yaadeen ture mucaa garuu ishii natti hin fakkaanne haa ta'uyyuu malee bahararra deemtee qurxummiin laqam si gochuurra akka wanni jechuudha. Kanaafiyyuu laqam jechuurra yookiin du'uu ishiirra boruu dubarticha takkas godhanii namni baay'een na waqqasuurra nan kennaa fi
bilbila naafaa bilbiltu jedhee bilbila isaa libbeessisaa ture jechuudha. Isa kanadha garuu mana hojjettu immoo sii kaffalamaa haadha kanarraa imimmaan xaraddee waaqayyo waan haaraa sii godhaa siin jechuu jaalannaa. Akkasumallee warri gammachuu caaltu warri yoomuu beektaa caaltu yoomuu bartaa caaltu yoomuu mucaa kee yoomuu kana taata osoo jennuunii jechuudha. Har'a kinoo yeroo kana eega ture natti fakkaate waan isin sababa seedootiin dhugaa dubbachuudha. Sababa seedootiin furmaan argamaa jira. Mucaanis immoo torbee kana keessa dhameera. Kan ishiidhaaf kennamu gaafa ishii kennamtu immoo hodhu jennee miti kan ishiitti kenninu sabbiraasii haddaadhaan caaltutti kennina jedhee jira. Abdiin haadha bu'aa turte haadha qobaashii intana mala ishii wallaalaa turte gammachuudhaan sabbiraasii haddaadhaan mucaashii badhaasni harka ishee keessa buusna jedhaniiru. Eebbarka keessan keessaa buusiniin jenna. Milkaasa yaaddan isa karoorfattanitti isiniin jechuun jaaladha. Asumaan immoo hordoftoonni koo inni sin dhiphise inni sirraase inni sin malatti wallaaltan inni sin falatti wallaaltan inni sin irratti humna dhabdani waaqa biratti humna ni argata jechuudha. Sinum dadhabdoota kana waaqayyo humna sinii kenne sin gargaara jechuudha. Akka caaltuudhaan gargaaree akkasumallee mucaashii gaafa fudhattes caaltuun immoo marmaraa irratti geggeessiti jennee abdii qabna jechuudha. Waan hunduma ishirratti marmaraa gaggeessuun dirqama fudhatamtee simmeedhamtee mucaan kun manatti galtee yookiin immoo haadha kana jiraachuu osoo hin taane waan hunduma ishirratti tokko qaama ishirratti marmaraan gaggeeffamee nagaa ta'uu ishii baramuu qaba jechuudha. Isa kana siniin jedha. Egaa waaqayyo sinaa eebbisuu siniin jedha. Maatiin haa ta'u keessan immoo ittuma fufaa eebbifamaa lafa gaarii iddoo gaarii walaashaaloo.